Boqonnaa qabsoon Oromoo irra gahee gara injifannoo caalutti ceesuuf karaa gahaan qabsaa'an murteessaa ta'u qondaaltonni dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo ibsa waliin kennaniin beeksisaniiru. Zinaabuu Asraat gabaasa dabalataa qaba. Qabsoon Oromoo boqonnaa hedduu keessa darbee wareegama lubbuu kumaa kitilaa egga kaffalchiiseen booda sadarkaa karaa nagaatiin qabsaa'amuun danda'amurra ga'ee jira. Sadarkaan qabsoo Oromoo har'arra ga'ee jiru boqonnaa qabsoo hidhannoo itti gaafatu akka hin taane dubbiimaan Abaaboo Obbo Toleeraa Adabaa fi itti gaafatamaan ijaarsa baadiyyaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo Obbo Addisuu Araggaas kan himan. Akka adda bilisummaa Oromootti mootummaa dhumti. Jaarmoota mootummaa kana morman dhufanii biyya isaanii keessatti haa sosso'an isa jedhuun ifatti awwaamicha godhe mootummaa ammaa kanaa jechuudha. Kan jaarmoonni waggoota dheeraaf barbaadaa turan kan argame dhihoo kanaa jechaadha waggaa tokko as. Isa kana keessatti gaaluti ammas taanaan qabsoo hidhannoo goone malee mirgi uummata Oromoo hin kabajamu kan jedhu hin qabu. Mirgi dimokiraasii socho'uu walaba ta'anii uummata Oromootti yaada ofii dabarfachuun ni kabajama yoo ta'e, hojiirra ni oola yoo ta'e, ni dhugooma yoo ta'e, dirqiitti qawweedhaan itti dhiyaachuu qabna waan jedhamuuf hin jiru. Jalqabumaayyuu an qawwee nu kaasise sirna mootummaadha. Mootummaan kun mirga keenya eegee akkasittiin hojjechuu ni dandeessu jedhee ergii fudhatee waan qawwee sanatti rarraanuuf hin jiru jechaadha. Qabsoon hidhannoo akka amantaa keenyaatti filannoo gaarii miti. Dhugaadhaa kaleessa dheengadda haalli ture rakkinni uummata keenya irra gahaa turee fi dirreen dimokiraasii dhiphachuu dukkanni kaleessa ture sun jaarmeeleen siyaasa garaagaraa qabsoo hidhannoo akka filannootti akka fudhatan isaan taasisee jira. Boqonnaa amma irra geenyeen garuu qabsoo karaa nagaa taasisuudhaaf kutannoo cimaan gama keenyaan waan jiruuf jaarmeeyyaaleen siyaasaa Oromoo ajandaa siyaasaa qaban karaa nagaa tarkaanfachiisanii walmo'uu waan danda'aniif waa hundaa olitti immoo boqonnaa amma irra gahame irratti yeroo tokkummaan Oromoo itti jabaachuu qabu. Jaarmeeyyaaleen siyaasaa Oromoo illee waliin mari'atanii istiraateejii siyaasaa tarsiimoon siyaasaa isaanii akka jirutti ta'e dhimma Oromummaa irratti walii galanii boqonnaa ce'umsaa kana wal ta'anii humna walii ta'anii wal ijaaranii wal jabeessanii deemuu waan qabaniif jecha qabsoon hidhannoo filatamaa miti. Qabsoo hidhannoo keessatti wal waraana jira. Qabsoo hidhannoo keessatti walirratti dhukaasu jira. Qabsoo hidhannoo keessatti wal madeessuuf wal ajjeessutu jira. Adeemsa kanaan egaa garaagarummaa siyaasaatiin jaarmeeyyaalee Oromoo gidduutti kana tuumama taanaan obbolaata obbolaa ajjeessa jechuudha. Obbolaata obbolaatti dhukaase jechuudha. Oromoota Oromoo ajjeese jechuudha. Kun haala kanaan itti fufataanaan Oromoof Oromoo gidduutti qoqqoodinsiif garaagarummaan uumame sun bal'ata. Ida'amni isaa immoo bilisummaa Oromoo fiduu caala Oromoof faayidaa fi ce'umsa argamsiisuu caala gara duubaatti deebisuu danda'a sodaa jedhus qabna. Kanarraa kan ka'e garaagarummaan siyaasaa jaarmeeyyaalee Oromoo gidduu jiru nama kamiyyuu gidduu jiru baay'ee karaa ammayyaa ta'een baay'ee karaa nagaa ta'een karaa olaantummaa seeraa kabajeen akkaataa taphni siyaasaatti taphatamuun sadarkaa sanatti deemuu danda'utu irra jiraata. Qabsoon Oromoo kanaan booda wareegama lubbuu kaffalchiisuu akka hin qabneef karaa nagaan ta'anii mari'achuun paartileen maqaa Oromootiin hunda'anii socho'an Oromoo ceesisuuf hojjechuu akka qaban dureewwan dhaaba Abaaboo fi dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo kunneen himaniiti jiru. Eenyuyyuu taanaan ilmi Oromoo kamiyyuu akka jaarmaatti dhiise akka dhala Oromoo tokkotti iyyuu taanaan lubbuun Oromoo tokko. Akkan taanetti dhabamuu ishee yookiin baduu isheetiif kan itti gammadu hin jiru. Kan itti gammadu yoo jiraate isa tokkummaa uummata Oromoo, jabina uummata Oromoo, mirgisaa kabajamuu uummata Oromoo, nagaan jiraachuu uummata Oromoo kan hin barbaanne qofa. Dogoggorootaaf hanqinoota kaleessa akka sabaattis nu mudataa turan irraa barachuu kanammoo akkamittiin ceesisuu dandeenya kan jedhu fala waliin ka'aa deemuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf siyaasni Oromoo ammayyaa'uu qaba kana booda. Siyaasni Oromoo siyaasa beekumsaan wal falmuu ta'uu danda'utti irra jiraata. Siyaasa wal cabsuuf wal ajjeesu siyaasa wal kuffisanii darbuu keessaa bahamuu danda'utti irra jiraata.